bishaan ho'ee jira. Asitti galcha jechuudha. Asitti galcha. Deebi amma mootu timaatimii kana asirraa barbaada. Hin quuncisaa kun amma zeenjibiila adii fi qullubbii adii jechuudha. Kun amma dalagame. Kana amma kun amma quunca'ee jira. Timaatimii danfee jechuudha. Irraa quuncifta. Hin quuncifta. Kuni amma wanni an amma sitti argisiisu kuni dargaggeessa jaartii ba'aa ta'u. Dhageettee ammallee ka jaarsa hin qabne, ka jaartii hin qabne kuni boruuf barumsa isaa ta'a jedhee yaada. Kun amma laali iiziidhaa shunkurtiin sin rakkisu kunoo ile kunoo ile shunkurtiin sin rakkisu kunoo qullubbiin timaatimni sin rakkisu jechuuti ile akkanuma gootaa achiin duuba kunoo dhumate. Kun amma dhumate jechuu ile kun laafamatti hin ciraa namiidhaa maalii na godhaa hin jedhu. Nama paastaa hojjetaa harta jechaadha. Paastaa dalagaa waan fedhe dalaga paastaallee homa feete fooniin dalaguu edaa paastaa yoo dalagu immoo paastaa qofaa miti waan feete nyaattaa homa barbaaddee nyaatta jechuudha. Ergaan ati warra dhiirotaa aadaan biyya keessaa dhufnee nyaata hojjechuu kana guddaa namni danda'u baay'een hin jiru. Ergaan ati namoota dhaamtu maal? Ani nyaanna namuu garaa haadhaatitti hin baranne namnuu garaa haadhaatitti hin baranne sii galee namuu laalee barate anillee garaa haadha kiyyaatitti hin baranne nyaata kana hoggaa 11 manatti dalagataa jira. Abbaa fedhe keessummaan feete dhufte namni fedhe dhufee dubartiin feete dhufte nyaata kiyya abadan itti gammadan malee itti wanni hin jedhanii nyaata bada dalagin hin jedhan. Nyaata yoo hojjettu sitti tolu keessa yoo maal hojjettu sitti tolu? Ani nyaata dalagu keessa homa guutuu yoo dalagee homa takka wanni na gaddisiisu hin jiru guutuun na gammachiisa malee. Eegalee guutuun isaa kunoo akkanatti illee gariin kaciratee hin beeknetu jira shunkurtii. Eegalee shunkurtii illee akkanuma cira guutuu isaa siin jedha. Nyaanni baree wanni godhuudha malee waan biraati miti. Eegalee homa feete yoo goote akkanatti dalagaa cimuudha. Akkasi. Kanaaf nyaata aadaa keessaa maal hojjechuu dandeettami? Nyaata aadaa Oromoo keessaa micciirroo dalaguu ni danda'a. Marmaree dalaguu ni danda'a. Saankeeta dalaguu ni danda'a. Si galee jiraami? Shakaka dalaguu ni danda'a. Waan hundaayyuu dalaguu ni danda'a. Waan silaa dubartiin qabdu guutuu isaa wanni na dhibaan jiru. Guutuu isaa. Isa odoo wanniif hin ta'in isuma dhugaati. Atillee ni beektaa. Eegaleemi. Homa takka micciirroo fidde kun oile. Micciirroo nama keessa jira asitti micciirree nyaanni kun oile. Kun micciirroo ile kun. Kun amma micciirroo ile. Kun. Micciirroo cookoo warri Abashaa jedhu san. Homa barbaadde. Dhadhaan kun ootee ila kun oile. Kun ittiin dalayna. Waan barbaannerra. Takka wanni asii barbaannu hin jirtu bachoora jirti. Harceen binneetuma dalaguu qofa. Kanaaf wanti nama dadhabsiisu hin jiru. Hojii kamiyyuu hojjechuu dhiirrillee akka dubartii kamiittuu hojii mana keessaa hojjechuu danda'a jechuudha. Namni guyyaa kam kufa beeyta yoo an dalagee hin beeku jedhe haga jiru waan hin dalagu waan baratu. Yoo morkattee waa hin bara jette wanni si dhibu hin jiru xayyaarallee oofuu dandeetta.